namni tokko hin jiru kadhumaa kana mukorree addaan baana yalla tap godha guys me wallahi namo tap kana kuma ibba game yalla yalla tap godha hakuma tirseetiin jette kuma dhibba galee baran me wallahi kuma dhibba godha shan jira akkas ijoollee mana keetii welcome mira keessa galee atu dibbeeki siduu na bira dhaqe kuma shan fixee bayan haadha baatee ni amanta garaan na gubatee siduu na kan mucuccina gootee na nyaata sanu gele too bifatu hinga jetti achi teesse anjaalladhe si kene lubbu buna na kaa kisi yaadi man godhu mana siduu na dhatte gara rabbii gadi mana siduu na gisee dhatte gadi bara otoo jaallati kennita ban maal akka ta'e beeku atu jaallati jetta waan isin na dibdee engadda ganama reedii bira dhaqee reedii barbaade jechuudha achitti buna na aannan kanaaf maarreedhaan na gowwomsitee miira keessa na galfattee kun guyyaa har'aa fayyadee miirichi eeggaddaa mirqaanaan eeggaddaa bifti achi galeetti na dhafaatee kisaaree ba'ee lubbu osoo hin jaalatin kennitas hin jala bargaafa mana siduunaa seentee hin jette osoo hin jaalatin kennita ammoo galatoominaa hin jetti gargaaraa jetti malee afaan guuttattee gargaaraa oromoo fatiyaa gargaaraa jetti siduudha biyaansi kiisillee dangootu anji habiibti rabbi jedhiiti rabbumaa jedhi qurxummii takkallee taatu keessaa deebisi ada siduuna hadha fuulli maafi fayyada kuma ishee sirraa shakkaltee innaa taadee habiibti kuma jira ni qalladdaa indeenis miiraa usti gabe ofiifuu miskiititti rabbii maaliin qabaat akka dheengadda tokko miira keessa nagalchee hadha xiyye fuudhe kuma takkaan sharafe ammallee puush godhe tirippilii irratti achi kuma sadii kennanii kuma sagal dhaqanii ammallee gilaafii naa kenne ammallee itti sharafe ammallee gilaafii naa ammallee osoo akkas godhu waan makiina diimtutu olii fixee gisee achi deemeetiin waan keessaa qabu ilaalee akka itti fuudhe ilaalee jedhu algaa kanarra inni osoo nan qabin lafti nabbadhi akka itti fuudhee fi waan keessaa qabu akka itti kenneef akka itti fuudhe gisee ilaalu haadha faata jedheetu maqaa haadha faata jedheef ofii kiyyaa'u waan kisna goto argite kuttee sodaattee fiigde argite hojii isii fiigdee deemte haadha faaxeen amantaa kanaati awwalee daadhaa geeffadhu awwalee hin sobdi habiibti osoo obboleetti isa isii taateen kenneetiif awwalee guyyaa tokko isa kuma diddamaa tokko beekta ka fiigu tokko isa kuma diddamaa tiripilii rakkanitee awwaleen kiyya kama kuma jahaataman dabitaa bichaan argeere wallaahi siduun ammoo magana imti galatoomi haadha faatee galatoomi mee yookiis nagootee maal qabaa ama birrii kiyyarra miira keessa galee buna ati achi dhattee waan nyaatini gisee achi dhattee waan nyaatte mana siduunaa gisee kan falte ofin argituu siin jedhee bara waynee ani nyaattee keeka maal bakka keeka irratti immoo lubbuu honna baadha faate keeka mi'aawaa kana nyaattee aannaniin ana tokko nuskaaffee danfistii ni qaamna namni caatii qamaa keeka nyaata guyyaa sadaffaa irratti wanni isin dalagdee hojjateef asaara guddoo keessa jirta wallaahi rabbiin bichaana wannu guys taap godha amma nama boru malee iftaan celebrate gochuu barbaada tiktok fi ati fi jamiilaan illee nafin celebrate eessatti goota bakka wanno san isin geessee bakka abdii muktar gaafa dura daa'ima celebrate wallaahi isin keessa birrii qabu adillee birrii qabu adeen gaddaasli walillaalee tokko birrii meeqa kanfaleetiin achi kasaaree itti dhiise nuyi mi guyyaa yoo makka ta'e dawwali jamiilaadha rakkoon qabu ni dhufna iftaan bormaal inni boru sanbata boru wixata isaa kiiftata iftaanii kibxata jechuun maaksanyoodhaani sadaqaa irraa bubbultanii tanii nyaatanii sadaqaa irraa amma hedduu jiru sadaqaan kan jedhamu kaayiroo keessatti dhaabbate
nama nama yaamu dhabame waan biraa nyaattan keeki maa fi biizaa nyaattanii galtan. Biizaa taanarra haadha faadhee silaa geessee kudhan gaadhu ba'i. Tabtab godha gaa'is meeshii tabtab godha kaameni pilis. Eegaa kudhan gaadhu maal? Yoo namni dhufeetiin jedhe xiyyaara 5,000 balleessi rakkoon qabu. Ayyee. Warri as jala jirtan xiyyaara abbaa fedhe yoo taatan xiyyaara 5,000 naa balleessitan yuwiiniisi. Daddafa gaa'is tabtab godha. Ani libatee ana gurgurii. Inshallah wala. Tabtab godha gaa'is hundi keessanii yoo tabtab godha. Tabtab godha askiriin bilaa gisee sadii. Ati ubiyung yung kan ay halaw kasama halay halaw ay halaw tabi Ati duka isi yala kadin sittu sagaleen isi asirra dhagayamaa raabaan. Jamila mo essa si ma nagama wanni sin jettu ni dhagama Kaanii dhagama maal hin dhagamne beektiti. walla waan isin jedhartu mo dhageesse Yaa. yalla shi jedha sim kuma ibana gutame Amaarifa ta'ee wantichi addaan nu ba'u dide malee dhagaatuma jirra nuti. yalla guys tabi kana kuma ibba gahame ko tab godha baalla fufu welcome fufu welcome back guys yalla tabi kana kuma ibbas guta ba Allah mali sin ምን አይነት ተፈጥሮ ነው ያላችሁ guys wallahi ish ati lafarratti gimbaari qabda tiktok irratti gimbaari hin qabdu naan jedhe wallahi exin kiyya durii jaalalleen kiyya durii Wajji haasoftanii isin? no amma miti kan naan jedhe bar tureera gisee wajjin jirru Ani garuu iyyuu jechuudha nama jaalannee jaalalan adda baane osuma itti haasa'inatti tola. ni wal dubbisnaa garuu akka durii yaani waliin bilbillu ka walii bilbilleen beeku garuu immoo wal dubbisna yeroo wal arginu karaa irratti Yaa noormaali dubbisee osoo itti haasa'inatti tola kan sim jedhee kan jaalali lubbuu marra koo qaba normal no haadha faatee wiiniin kee 8 irra jira maal jechuudha Amma tokkotti dabalenne innaan 10 ta'a jechuudha okay yaa rabbi nama fidi hangasi warri mana kiyyaa rabbi nama fedhe shakkalchiisee du'aa'ii argatu yaa rabbi naa fidi yaa rabbi diyaasbooraa takka fiiksi naa fidi yaa Allah yaa Kariim yaa rabbi nama natti saddaqatu naa fidi yaa Allah nama natti saddaqatu naa fidi yaa rabbi nama natti aamiin jedha yaa rabbi nama natti saddaqatu naa fidi yaa Allah yaa giiftaroota yuuzariin nallaalina kottaa push godhame Tabi godhame ibba guuta